irraa barta. Waan hin beekne hedduu barta. Siyaasaan maal akka ta'e, bulchiinsi maal akka ta'e, uummata jechuun maal jechuudha, hoggana jechuun maal jechuudha. Sinirri maal dalaga hogganni, uummanni hoo maal godha? Maaliif uummanni yeroo cufa miidhama? Eenyutu miidha? Kamiidhu maaliin miidha? Tooftaa kamiin miidha? Eenyu fa'aan miidhaa ture? Akkamiin miidhaa turan? Akkamiin keessaa bahuu qabamu? Rakkoolee kaayee furmaata illee fida. Badiillee kaayee baraara waan saniillee fida. Waan dabre kaayee akka itti bira dabaru nutti mammallee deebi'e. Irraa barannee gadoolii irraa ba'uuf osoo hin taane yeroo kennuuf duba deebinee warra san barbaaduuf gubuu osoo hin taane ka dabre seenaaf dhiibnee irraa barannee waan gaarii akka dalanuu lafa kana. Waan dalan ammoo baallamatti qabu osoo hin taane amma ol kaanee akka dalannu waan hin beekne akka dalannu waan beeknu akka dalannu waan nu laalu akka goonu waan nu laalle irraa akka goonu. Wanni nu laalu maali? Wanni nu laalle maali? Laasa rakka. Mirgi uummataa maali? Mirgi hoogganaa maali? Uummanni maal godhuu qaba? Hoogganni maal godhuu qaba? Wanni hundinuu as kanaan maal irraa barta? Garam deemaa jirraallee asirraa agarta. Dandeettii nama kanaallee asirraa agarta jechuudha. Namni kun taa'ee hin katabne waggaa 7 kana rakkiloo seenee ofirraa hoogganoota bobbaasee dirqama kenneetiin kadhame. Waan danda'a ajaa'ibe keessaa Itoophiyaa waggaa 170 dabre shamte tana qulqulleessaa waldhaansoo namaa wal qabachaa paartilee siyaasaatiin kaala jiru biyya keessaatiin dhagaan itti darbatamaa dhagaa san fuudhee biyyaan ijaaraatti seenaa Oromoodhaa ka xuraa'e awwaara irraa dhadha'ee daabaan katabaa deemaati. Wanni muummichi ministeeraa dalage Dr. Abiy Ahmed ittiin kalaallatu eenyummaa Oromooti. Hayyummaa Oromoo, beekumsa Oromoo, obsa Oromoo, uummata garaa bal'atu, uummata irra namaa taru, uummata hangoo yoo argate hiree argatee fayyadamee si balleessu osoo hin taane uummata si barsiisu maaliif irra si taruudhaan akka ati waa takka ittiin balleessinitti uummata obsa qabu, dandeettii qabu, jagnummaa qabu, waa dalaguu danda'u, biyya jijjiiruu danda'u, ammachuu danda'u. Qabeenya isaa namni diina isaallee yoo inni nyaate kan haqqisiin isa kanatu agarsiisee deemaa jira. Kanaaf gaafa namni kun hangoo irraa bu'e Itoophiyaan akkam taatiin na yaachisaan. Aku rabbiin fuula tolche waa hunda tolche wanna hunda kenna rabbiitti qofaadha. Nama hedduu tattaafate gaarii hedduu jira, hayyuu hedduu jira ilmi namaa kun. Beekaa hedduu jira. Saba hundaa keessa Oromoo qofaa miti. Garuu beekumsa qabu san fidee namoonni hedduun piraaktis godhee hojjettii kun danda'an. Beekumsa ni qabanii haga qaban san osoo hojjettii kun danda'an ufillee jijjiiranii fira ufillee biyya ufillee jijjiiranii waan guddoo dalagan godhuu dadhaban. Maali? Dandeettii jechuun tana. Namni dahaba harkaa qabu tokko dahaba san akkaataa itti baksee yookaan qubee yookaan eenyu mormaa wama fedhe yookaan gartee waan dalagachuu barbaadu san dahaba namtichi ifaajee qotee dahaba baase bakka daabni jiru barbaadee argate amma namoota warra lafa daabaa jiru ni beekanii dhagaa akka shimbiraattu jira biyyee waan itti beektu hedduutu jira kun amma dandeetti beekumsa namtichi kun teknooloojii osoo hin fayyadamne beekumsa uumaatiin dahaba baafate dahaba kana fuudhee gabaa yoo geesse kontiroobaandii harkatti yoo silaa dandeettii qabaatee baksee garagartee wanti fayyadamanii qubee qubaa haa ta'u kan gurraa kan mormaa kan dubartii haa ta'u wayii jijjiiruu danda'e maal wantichi kun garasii jijjiiree haala adda addaatiin godhatee illee dubartittii illee dabarsuu danda'a garuu dandeettii san waan ittiin qabneef dahaba argate dandeettii qabu saniif fayyadamee dahaba kana garuu dalagee hojjettii kun dandeenye jechuudha maal godhadhe amma dhossaan kontiroobaandii waan kana qabamu qabamee yookaan gatii rakasaan hannaan wama argate kan deebisee gurguraa jechuudha. Hayyoonni hedduun akkas qabeenya qaban beekumsa qaban kana ni qabanii. Fakkeenyaaf warri teknooloojii irratti IT yookaan artificial intelligence baratee gurbaan tokko yuunivarsiitii keessaa eebbifamee bahe. Eebbifamee bahee dhufe maal godha? Qaxaramee dalaguu deema namni kun. Silaa waa kalqa.
hin danda'u kalquu. Maaltu dhorka? Dandeettii ni qaba. Karaa waan san ittiin kalqu ittiin argatu, diinagdee san ittiin argatu barbaaduu irraa tun waan dandeettii ittiin qabne maal godha? Namaa dalagee waggaa dheeraa gaafas fa'ee galgala humni dadhabde. Teekinooloojii wanni inni irra barate kun biraa fagaattee ijoolleen biraa baratanii waan haarawaa baasan eega kutti osoo anillee akkas godhee jedha gartee galgal lafti dhiite. Garuu namoonni gariin maal godhan? IT osoo baratan yookaan artificial intelligence kana fiildii kanarra barumsa osoo jiran waa kalquu eegalan achumatti. Maaf akkas hin gooneen? Barumsa barachaa jiru kan osoo hin fixin iyyuu waan tokko mee start godhee haalaan waa olii hidhee asii achi oofuu kompiitara kana maal godhee kaan godhee waa kalqee waa hidhee asii achi oofee artificial intelligence kana waa olii tokko bitee hiikii akkamitti akkas ta'a waa itti kalqee maal godhee fida. Gaafa giraajuweet godhee eebbifamee bahee inni dhufu just amma maal jedhaa ookee anama waa dalaguu danda'a diinagdee na barbaachisaa jedha. Eessaa argadha diinagdee? Laala maaliif ammoo namtichi qaraa shaakalaa ture aga baratu arge qaatoo akka waa dalaguu danda'u. Diinagdee bakka irraa fuudhuu barbaada jechuudha. Maal jedhama? Yoo diinagdee gara biriin dhabe nam tokko abbaa qabeenyaatiin walii galee just waan tokko dalaguu deemu jira waan kana yoo barbaade sheeriis waliin seenna jedhaani yookaan ammoo warii kana gana akkanas sii deemsa waan tokko godhee fuudha warii kana. Ni kalqa waan kana maal godhama? Biliyeenara ta'a. Fedhu oonarii ta'ee waan kalqe kana itti fufee ufumaayyuu abbaa kaampaanii guddaa ta'ee dalagataa oor biliyeena agasii gurguratee waan kana fuudhee koodii waa hunda itti tolchee fuudhee gurgurataa takka ittiin kuteenne jechuudha. Amma waan biraas deebi'ee horii argatee kalqa guddaa biraa deebi'ee kalqa. Soo dandeettiin namni qabu kana wanni kana fakkiisni kaaseen maali? Namni kun hin teenne biyyas bulchaa jira. Dinagdees dalagaa jira. Nageenya irras dalagaa jira. Saboota adda facaan amantiin haala adda addaatiin adda facaanis maal gochuu jira? Walitti deebisuu jira. Amantiin akka namni walitti hin buune naannoodhaan gosaan gandaan kaleessa masqala addabaabayii ortodoksii qofa kabajata. Uummanni musliimaa istiidiyoom jedhachi keessa galee achitti bakka sana gasan maranii bakka dirree kubbaa taphatu san kennan. Sanuu baqata jechaani. Waaqeffataan bushooftuu fadhaqee sanuu gartee tumamaa ari'amaatti waa achitti gartee irreeffata. Protestaantiin bakka hojiitti akka bartoonni dhaqa. Lafti garuu ta'ee nu beeytan ta'e ilmaan Oromooti. Warri irra wal lolu hoo? Warra bakka biraa dhufe fa'a. Amantiin sadarkaa gahee amantiin tun hin jirtu tun hin jirti kootu kana galeen hin jiru amma Itoophiyaa keessatti. Musliimni illee kiristaanni illee waaqeffataa illee protestaantii illee namu guyyaa ayyaanni isaa gahee dhufee maal godhama? Uummanni amantiidhaan akka walitti irratti hin duulle waan goone bilisa godhee baasee jechuudha. Namni waan argee akka walqixxummaa qabu biyyattii tana keessatti sammuuf danda'e. Uummanni tokko yeroo araa kiiloo seenu kaleessa nama ofii harkisee fida. Naftanyoonni waggaa 150 isaanii guurtee Oromoo araa kiiloo Finfinnee keessaa baasaa turte. TPLF Oromoo Finfinnee keessaa yaasteeti Tigraay irraa ilmaan Tigraay kan isiin Finfinnee galtee mallas qabate. Namoota ofii asii guuraa ture. Even Hayilemaariyaam akka xiqqoo san keessatti magaalaa Finfinnee keessatti warra kibbaa namti hin galchine. Hundinuu Oromoo dhiibaa qobaadhu. Nama laftarraa qabu dhugaa qabu. Oromoo nadhasan hin goone. Nam tokkollee as keessaa hin baafne hin ariine. Oromoo yoo dhufte ganda ofii dhufte. Nama biraa dhuftee manaa gadi hin dhiibne. Si galee? Kanaaf wanni kun dheertuudhaa wanni isin jechuu barbaadee fartii kana isin kaaheen maali? Ani kana yaachisu yoo namni kun araa kiiloo keessaa bahe bakka tanaa bahe lamuu nama akkanaa argattee biyyitu uummanni gartee hadha walii galee deemu kun kana waan dhaabbichuu jedhaa deemu kun eessa dhaqaa fi isin dheeradhee na uffolchaa. Leenca kan rabbi umrii nu haa dheeressu du'aayii godhaa fi karama kanaan wanni hundi obboleewwan ta'e maal isin fakkaate haqa dhugaan jirtu dubbadhaa. Nama jalan deebinaa ebaluu maal naan jedhaa ebaluun kun ganda kiyyaa ebaluu kan no dhugaa jirtu kan markaa qabu dalagamaa jiru yoo takkatti qofu muummichi ministeeraa ta'amman isiniin jedhe kana uummanni guutuu walii galee Itoophiyaa keessa mirga qabaatee jiraachuun takkattiin nagaa biyya keenyaa akka nagaan biyya tana keessatti abdiidhaan baanee galu nu godhaa jechuudha. Yoo hadha uummanni musliimaa fakkeenyaa mirga argatee amantiin biraa dhabee rakkoo jira. Baatee dargattee galuu hin dandeettu ruguwwan mirga ofiitii falmatan. Yoo amantiin tokko caala yoo sabni wayii osoo haadha muummichi ministeeraa nu Oromoo kaleessa nu gabroonfattanii abbaa feene ol dhoofnee lafa teenya irratti abbaan feene jiraataa kan ariin hadha dubbate hadha nageenyi hin jiru. Namni hunduu hadha sodaatillee Oromoon uummata guddaadhaa achi deebee mari'atee jedhee guyyaa tokko ol ka'a jechuudha wal ijaaree dhufe. Hadha namni abdiisan Oromoon na ariitii biyya tana keessa dalagachuu hin danda'u jedhee Itoophiyaa keessa yaaduuf an saba akkasii amantii akkasii qabda'ee na dhiiban jedhee uummata Oromoo irraa sodaa qabuuf waan kana dirri baramuun hin jiru jechuudha. Kan akkasiin laaluu qabnaa
ulfaadhaa galatooma isinii dheeradhellee kalkaniitti halkan gaarii ka guyyaatti guyyaa gaarii bal'inaan inshaallah guyyaa wal dachaanii dhufna. Hundi keessanuu khayrii keessa naa jiraadha. Baga Rabbiin nagaa waliin nu deebisee hedduu sin jaaladha hedduu sin kabaja.